namni du'a tasaa oolu, namni caba tasaa oolu, namni kisaaraa tasaa oolu, namni maraatummaa tasaa oolu tokko sidha. Maqaa gooftaa Yesuusiin waan tasa si argachuuf deemu, rakkina tasaa, dhukkuba tasaa, du'a tasaa, yeelloo tasaa Waaqayyo si haa oolchu. Maqaa gooftaa Yesuusiin oolii of arge. Rakkina ooli, dhukkuba ooli, yeella'anii karaa tafuu ooli. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bara biyyi gadi deemu, bara mul'anni isaa, abjuunsaa, kadhannaansaa, milkaa'inni isaa jalaa gadi deemaa bule. Kan kee asoololaa deemu, guddachaa deemu, haara'aa deemu, akka joobiraa koochoon ol ka'aa deemu maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenyi kee, hafuurri kee, mul'anni kee isa durii caala ol ka'aa, ol ka'aa, ol ka'aa adeemu. Ameen yoo jette sii ta'eera. Jireenya kee keessatti waan ittiin caaltu, waan ittiin milkooftu, waan ittiin dursitu Waaqayyo siif laata. Abdiin kutinii Waaqayyo mo'icha sii kenna.